Amma bara kanaa rakkinni jira. Warri miidiyaa qabnettanii raajota ergamoota ofiin jettan kuni wagga waggaan kaatanii 2017s du'atu natti argama cimaadha wanti kun jettan. Rakkinna siin fiigaa. Toleen 16 jettan. Yaada garaa geeddaradhaa jennaan lakkii nu qulqullootadha yaada garaan geeddarannoodha warri kaan. Amma immoo kaatanii isa 2017 raawwachuu didee gotottanii fiddanii 2018tti raawwachiisuuf jettu. Itti fufaa'ee. Go ahead. Ani ergamaadha, ani raajiidha, biyyarra haasaa jira, miidiyaan qabaa warri jettan immoo raajonni adabadhaa afaan keessan qabadhaa. Macaafa hin beektani sila. Isaayyaas boqonnaa 30 lakkoofsa 10. Isaiah 13, verse 10. Hanga 11tti. Macaafa isin dubbistani sila. Isaan mul'ata argitootaan si'achi mul'ata tokko illee hin argitan jedhu. Garuu na dhaggeeffadhaa isinittiin hima. Warri na dhaggeeffadhu. Raajiidha warri jiru of dhaggeeffadhu. Saba kanatti dhukkubatu natti argama. Ba'anii nami galuu dadhabaa. Maalootu natti argama. Du'atu natti. Silaa'uu bara noo isa fakkaatu bara wallaaqaa kanaafidha kan bara jajjabinaa kadhatan. Bara mataan miilla ta'e miilli mataa ta'e kana. Dhagaa waan sinitti hima. Listen to me. Dhugaan wangeelaa nama fayyisa. Waan tokko waan beektan hin qabdan. Saba kana hin joonjessinaa. Saba kana irratti dhiibbaa hin uuminaa. Natti argama. Addunyaan Waaqayyoo har'a. Guyyaan Waaqayyoo har'a. Guyyaan Waaqayyoo itti dhaga'u har'a. Guyyaan Waaqayyoo itti hojjetu har'a. Guyyaan Waaqayyoo itti deebii namaa deebisu har'a. Guyyaan fayyina har'a malee 2018s 19s hin jiru. Jaallattanis jibbitanis dhugaatti naannoftanii galtu. Utuma ta'eyyuu raajiirraa maal ta'e gama? Waaqayyo nu wajjiniin hin ta'a. Rakkina kamiin hin boona. Ati lafee gogaa kanatti dhaqeetii raajii dubbadhu. Ani hafuura isinitti nan galcha. Rakkinna siin fiigaa. Gargaarsi Waaqayyoo immoo siin fiiga bukkeedhaanii. Isinis kaatanii hin dhaabattu. Yaa saba koo ani awwaala keessan nan bana. Cabsitanii baatanii tu'ee. Nuuf raajaa. Amma nyaattu. Kunooti. Lage. Amma nyaattu. Natti argama. Namatu dhuma. Eeyyee. Kaleessas dhumaa ture. Har'as hin dhuma boris hin dhuma. Amma Iyesuus dhufutti biyyi lafaa kuni wal fixxi. Ittuu hamminni timbiitiin barbaachisu wal fixuudhaaf, timbiitiin barbaachisu namarratti ka'uudhaaf, timbiitiin barbaachisu. Dhugaan barbaadu. Gowwoomsaa barbaada. Waan isa hin fakkaanne barbaada. Maal godha waan si hin fakkaanne dubbachuun? Adabadhaa ta'a. Walitti deebina tokko tokkoon. Adabadhuu ta'i hundi kee.